Sambatalkan nama saat ijati bakal bacun dan dasar ke situ. Yom. Sambatalkan satu obat tiga batu. Nasuf tuan. Kamu sama dan desa. Furafu di meskin bicara kasih. Nasuf tuan. Nanda ama. Iya. Abjuar kita hinudan. Sebut dia sebenarnya. Harga kelkas. Hai gantu. Garami kondandes. Ikun dandes. Makan kena jet. Yesus Arabi kun ayikam. Warri tataman ayikamani. Jettewa karra rufte amma ayikam. Bana fanke. Nagisini lagau. Hai. Harga kelkas. Irgam buda sokirra. Pikir arabakan amma ayikabe. Jai kesa fura buda. Jap. Irgam ko icada fikir sok kesa. Irgam ko icada jap. Sok. Hikan. Nish, yo makan ke. Naila. Yo makan ke. Nasub tu. Kau nasub tamboin. Hah? Hai di sodat ini. Hai kamu Ike. Ikan. Uruki agar kami. Uruki agar ikan. Shop kesa. Ikan tikas. Dah. Geranton kolci sani. Kola. Budak. Gumai kesa sok. Ike ramajal kabe. Ike. Oke sih kan dende nye maka Yesus denda. Hikal. Efata. Amin je kudus. Amin je.
Kiyya go. Lallaga. Kiyya yoomsi qabate. Gaafa kitaabni galgala kan Kan maangala. Abjuu argite maal ture? abjuu kooti waan ta'e buna ta'uun beeku waan ta'e danfisti. Wanti lama maaksii fuutee fan kiyyatti gooti. Gaafa kee kanaaf waan kee maaksii gurraachaan jaalladhu narraa qabin jedhe gaafa jijjii maaksii sana natti geesse. Biree dheerba keessaa gaafa ka'u 11 beetiin tokko naa bilbilame silkiin obboleessi kiyya dogoggorra waan jiruuf yeroo baay'ee isa eeggachuu fedhee silkii haaraa kaasa. Akka tasaa silkii sana gaafa heloo jedhu silkiin koo akka namaatti suruma sagaleen koo akka nama dhuunfaan yeroo baay'ee qabeettan duude osoo hin dandeenye na cufe na lafee kaleessoo hojjetuu hin dandeenye siisteriin kiyya fayyaa keetu caalaa sin gadachiisa hin deemtu naan jettee alas kaleessa sinuush. Ergasii kaatee Asal gendong barreeffamaan ni madda. Wayii bakka simboliidhaan anaasaa jechuudha. Dandeenya as. akka duudaatti. Teechitu jira jedhamee asii feelleen tokko akka tasaa. Takkaa dhuftee beektu mana kana? Yoo mana dhufee hojiidhaan hojjechiiraasi. Gaafa kana na fiddee isheen beekti. Asuma fiddee waggaa namaaf carraangee kadhatamummaa na yaada. Yeroo namni faarfatu suna nawwa. Keessa kootti yeroo lallabamu liguroo kan na gaagaru na boqochiisa afaan kee dubbachuu waan dandeenyeef qacirraateetti naa himu beeku kennee. Kun ammoo dubbachuu danda'eera galanuu akka uffata hojjechuudha. Haleluuyaa. Bakka milkituma kanaan inni hidhame hiikameera kan bade galee. Gammachuu dachaa yeroo dhiyootti dhageessu. Waaqayyo waan hin danda'amne danda'ee mana keessa gammachiisee nagaan ta'e. You are free. Galateeffadhaa fi bilisa. Haleluuyaa. Noora. Haleluuyaa. Dhimmi kee hiikameera. Kan hidhame hiikameera.